Hidhataan Naziif jedhamu du'ee waan tureef eega kana keessaa hirmaannaa qabu kan jedhudha gaafa sana kan dhiyaate. Filannoo Itoophiyaa fi galmeen kaadhimamtoota xumuram. Paartii Badhaadhinaa kaadhimamtoota 2432 galmeesseera. Izeemaan immoo itti aansuudhaan kaadhimamtoota 1385 akkasumas paartiin Innaat jedhamu immoo. TPLF akka lol jalqabbeennee qophaa turree jedhu pireezidantiin naannoo Amaaraa oduu biraalee qabadhee dhiyaadha. An Asli Galgalooti nu dhiyaadha. Dhaggeeffattootteen oduutiin jalqabaan boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa galmee kaadhimamtoota xumuree fi dhimmoota biroo irratti miidiyaaleef ibsa laate. Naannoo Oromiyaa godinaalee Wallaggaa afranii fi naannoo Benishaangul Gumuz godina Matakal keessatti iddoowwan walitti bu'iinsi turetti galmeen kaadhimamtoota yeroo fudhatee jedha. Gambiraatiin naannoo Benishaangul Gumuz magaalaa Suusaa fi naannoo Haraarii keessatti kaadhimamtoonni Abinii lamaa fi miseensoti sadii hidhamanii akka turee fi hiikamuu isaanii dubbatan. Kan malee dhimmi ijoo kan isaan irra dubbatan maalii jedhee waayilkii Yabtaamuu Xibaabuu gaafadhe. Tole, baay'ee galatoomii. Asila akka ibsa isaan laatanitti paartiileen siyaasaa 47 kaadhimamtoota isaanii galmeessisaniiru. Lakkoofsi kaadhimamtootaas akka waliigalaatti 8209 akka ta'e himameera. Kana malee immoo namootni yookaan immoo kaadhimamtoonni dhuunfaadhaan dorgoman 125 kan ta'an galmaa'uu isaaniitis walitti qabduun boordichaa himaniiti kan jiranii. Galmeen kaadhimamtootaa kun naannoo Tigraayin alatti naannolee hunda keessatti akkasumas magaalota Finfinnee fi Dirree Dhawaa keessatti adeemsifamuu isaatii kan isaan himanii, naannolee filannoo 673 keessatti jechuudha. Gama biraatiin paartiilee 47 kunneen keessaa paartiileen kaadhimamtoota lakkoofsa guddaa galmeessisan paartii Badhaadhinaa kaadhimamtoota 2432 galmeesseera. Izeemaan immoo itti aansuudhaan kaadhimamtoota 1385 akkasumas paartiin Innaat jedhamu immoo kaadhimamtoota 573 galmeessiseera jechuudha. Gama biraatiin boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa adeemsa galmee kaadhimamtootaa guyyoota 22f ture kanaan rakkooleen garaagaraa isa mudachaa akka turan himeera. Isaan keessaa rakkoon inni tokko dhimma geejibaa wajjin wal qabatee meeshaalee filannoo geejibsiisuudhaaf rakkoon isa mudataa akka ture himee jira. Godinaalee Wallaggaa afran keessatti sababa yaaddoo nageenyaatiin galmeen kaadhimamtootaa akka barfatee adeemsifame ammallee yaaddoo nageenyaa akka jiru eeraniiti kan isaan jirani. Kana malee immoo mootummaa naannoo saba sablammoota fi uummattoota kibbaa keessatti iddoo Masqaan jedhamutti kaadhimamtoonni dhuunfaadhaan dorgoman lama hidhamuu isaanii fi isaan akka hiikamaniif mootummaa naannichaa beeksisuu isaanii, kana malee immoo akka hiikamaniif hojjechaa akka jiranis himaniiti kan jiran. Gama biraatiin dhimmi irra deddeebiidhaan gaazexeessitootarra ka'aa ture dhimma Adda Bilisummaa Oromoo fi Paartii Koongiresii Federaalawaa Oromoo wajjin wal qabatudha. Filannoo keessaa bahuu isaanii kan beeksisanii dhimma kanas walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa Burtukaan Miidhagsaa paartiilee lamaan boordichaan hin dhiibamne jechuudhaan kan isaan dubbatanii deebii isaan kennan yaa dhaggeeffannu. ኦፌኮ አምስት እና ስድስት የሚሆኑ ቅድመ ሁኔታዎች በሚል አስቀምጦ KFO'n filannoo irratti qooda fudhachuuf haal-dureewwan shanii fi jaha ta'an kaa'e. Kunniin yoo hin guutamne filannoo keessa hin galu jedhee ibsa yeroo baasu boordii filannoofis gaheera. Boordiin filannoo akka sanatti waan hojjetu miti. Wanti tokko tokko kan nu ilaallatu miti. Gariin akkamiin akka deebi'anis hin beeknu. Gariin ammoo hojii boordii filannoo waliin kan deemu miti. Tokko tokko garuu gargaaruuf yaalleerra. Fakkeenyaaf, hidhaa miseensotaa kan ilaallatu, ajaja malee hidhaman kan jedhu irratti qaama ilaallatu waliin akka mari'atan, nutis kanneen akka hiikaman gaafanne jiru. Dhimmootni murtaa'an deebii argataniiru. Gama paartileen kun gahaa akka ta'etti akka hin fudhatamne nu galeera. Waajjiraaleen cufamuu ilaalchisee kun sirrii akka hin taane ibsineerra. Raawwachiiftonni gama isaaniin waajjirri cufne hin jiru jedhu. Bakki itti cufame akka dhiyaatu paartilee gaafannus paartileen deebii nuu hin kennine. Adeemsa kana irratti hirmaachuu dhabuun isaanii baay'ee nama gaddisiisa. Sababiin isaas adeemsicha guutuu godha yookaan lakkoofsa hirmaattotaa dabaluun adeemsichaaf gaheen qabu ifaadha. Garuu immoo kanarraa kan ka'e raawwii filannichaa irratti rakkoon nu mudata jettanii yaadduu gaaffii jedhuuf, sababa kanaan rakkoon nu mudatu jira jennee wanti qophoofne hin jiru. ብለን በዚህ ምክንያት ይመጣል ብለን የተዘጋጀንለት ነገር የለም። Ministeerri Haajaa Alaa US Antony Blinken haala siyaasa Itoophiyaa keessa jiru irratti qaamoleen hunduu rakkoo jiru furuu fi mariin jiraachuu qabaa jedha. Keessattuu haalli naannoo Tigraay keessa jiru isaan yaaddessuu fi duguugan sanyii naannoo Tigraay keessatti raawwatamaa jiru ragaa qabatama qabaachuuf akka dhaabbatu gaafatan. Blinken kan dubbatan man maree bakka bu'ootatti damee Haajaa Alaa Ameerikaa jalaatti koreewwan jiranirra gaaffii dhiyaateef yoo deebisan. The challenge in Ethiopia is very significant, and it's one that we're very focused on. Danqaan amma Itoophiyaa keessatti argaa jirru akkaan guddaadha. Amma isa irratti xiyyeeffannee jirra. Keessattuu haala naannoo Tigraay keessa jiru. Achi ragaalee amanamaa arganneen sarbamni mirga namoomaa fi dhumaatiin raawwatamaa jira. Ministeera muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad waliin yeroo hedduu bilbilaan haasa'eera. Biyyoota naannicha jiran biroo waliinis haasa'eera. Warra TPLF fi gocha isaanii ilaalchisee, fakkeenyaaf, yaaddoo ministeerri muummee qabu hubadheera. Haa ta'u malee, amma haalli Tigraay keessa jiru fudhatama hin qabu. Jijjiiramuu qaba. Kana jechuun ammoo Tigraay seenuu danda'uu qabnaa jechuudha. Hojjettoonni gargaarsaaf kaanis deeggarsa namoomaan qaqqabuu qabu. Uummataaf eeggachuun, dhiyeessii kennuu fi ittisa laachuufiin barbaachisaadha. Mootummaan waadaa gale kabajuun barbaachisaadha. Follow through on commitments that it's made. Gaafii mootummaan Ameerikaa naannoo Tigraay keessatti loltoota nagaa eegan bobbaasuuf yaada qabaachuuf dhiisuu ilaalchisee gaafii dhiyaateef deebii yoo kennan akkan jedha. At this point, we have two other challenges that go to the security piece. One is Ammaan kana danqaalee biroo lama qabna. Tokko, akkuma beekamu humnoonni Eertiraa achi jiru. Achiis humna naannoo ollaa kan Amaaraas jiru. Isaan achii bahuu qabu. Humni mirga namoomaa uummata Tigraay hin sarbine, duguuggaa sanyii nuti argaa jirru kana dabalee hin raawwanne achi seenuu qaba. Duguuggaan sanyii sun dhaabbachuu qaba. Gaafatamni guutuun akka jiraatu feena. Wanta achitti ta'ee adda baasuuf qorannoon walabaa akka jiraatu feena. Biyyattiin gama siyaasaan fuulduratti akka tarkaanfattu adeemsi araaraa wayii akka jiraatus ni barbaanna. Ministeerri muummee Itoophiyaa hoogganaa kaka'umsa uumuu fi badhaasa Noobeelii injifatee turedha. Amma ammoo uummanni isaa ka Tigraay jiran eegumsa barbaadanii fi isaaniif malu argachuu isaanii mirkaneessuuf dhaabbachuu qaba. And make sure that his own people in Tigray are getting the protections that they need and deserve. Ministeerri muummee Abiy Ahmad opereeshinii waraanaa naannoo Tigraay keessatti erga geggeessaniin booda duulli qindaa'aan sadarkaa idil addunyaatti nurraa banamee jechuun biyyoonni Afrikaa akka cina isaanii dhaabbatan xalayaman marii nageenyaa fi tasgabbii Gamtaa Afrikaaf barreessuu ibsan. Gamkaaniin Ameerikaa magaala Washington DC keessatti kalee hiriirri mootummaa Itoophiyaa deeggaru US fi dhaabbileen idil addunyaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa hin malle galchuurraa kuf qusatan gaafatu namoota kumaan lakkaa'amaniin geggeeffameera. Qopheessitoonni hiriira kanaa keessatti tokko ta'anii obbo Kabadu Balaachoo kaayyoo hiriirichaa BBCf himan. በአዘጋጆቹ በኩል ግን የሰልፉ ዓላማ በተለይ ደግሞ ትግራይን rebuild ማድረግና normal life resume እንዲያደርጉ ለማድረግ Gama qopheessitootaan kaayyoon hiriirichaa Tigraayin deebisanii ijaaruu fi uummatni jireenya idilee akka itti fufan deeggarsi namoomaa akka dhiyaatuuf mootummaan Ameerikaa mootummaa Itoophiyaa waliin ta'uun deeggarsa akka godhu gaafachuu fi kalammataa gareen TPLF lafarratti waraanaan injifatameera. Garuu ammoo gama deeggartoota isaa ala jiraniin hawaasa idil addunyaaf odeeffannoo sirrii hin taane raabsuun deeggarsa achirraa argamuun mootummaa Itoophiyaa dadhabsiisuuf mootummaan Ameerikaas ta'e mootummoonni gamtoomanii tarkaanfiiwwan akka fudhatan halkaniif guyyaa yaalaa jiru. Bulchiinsi Ameerikaa Itoophiyaa dadhabsiisuuf yaaliin godhamaa jiru kun sirrii akka hin taane gama keenyaan dhugaa jiru mootummaan Ameerikaa akka argu godhuufi. Gama kaaniin Sudaan daangaa Itoophiyaa ceetee lafa Itoophiyaa qabatteetti. Mootummaan Ameerikaa dhageettii qabu kana fayyadamee Sudaanirra dhiibbaa godhee karaa nagaa akka furamu gaafachuu fi dhimma hidha haaromsaa irrattis Itoophiyaan hidha kanarraa karaa haqa qabeessa ta'een akka fayyadamtu Ameerikaan akka deeggartu fa'aa gaafachuufi. Qopheessitoonni hiriira DC kaayyoon isaa kanaa jedhan malee, namooti kaan garuu miirri hiriirotaa fi dhaadannoo mul'achaa ture uummata Tigraay deeggaruu fi hawaasi idil addunyaa mootummaa cinaa akka dhaabbatu gaafachuurraa miidhama Tigraay irraa dhaqqabe deeggaruu jedhanii miidiyaa hawaasa irratti koomatan. Mootummaan Itoophiyaa hawaasa Itoophiyaa biyyoota alaa jiru dhugaa biyya isaanii sadarkaa idil addunyaatti akka beeksisu waamichi godhaa turuullee hiriirra kan ofiin itti yaadnee qopheessinee jedhu obbo Kabaduun. Torbaanota dabran DC dabalatee magaalota adda addaa keessatti hiriirri mootummaa Itoophiyaa mormuu geggeeffamaa ture. Dhaggeeffattooteen amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaanii pireezidantiin naannoo Amaaraa obbo Aganyaa'u Tashaggar TPLF akka lol jalqabdu beennee qophaa turree jedha. Pireezidantichi kan dubbate gabaas raawwii ujijji ja'a bulchiinsi isaanii man maree Amaaraa fi yeroo dhiyeessan. Waraanni han TPLF yoom akka jalqabdu beekuu baanullee gara lol hin barbaannetti nu galchuu akka danda'u hubannee qophaa turree jedha. Dippiloomatiin olaanaan Itoophiyaa Ameerikaa jiru himannaa sarbaa mirga namoomaa naannoo Tigraay keessatti raawwatamaa jiru jedhan mormuun aangoo gad lakkise. Imbaasii Itoophiyaa magaalaa Washington Deputy Chief of Mission ta'uun kan tajaajilaa ture Birhaanaa Kidan Mariam badii mootummaan Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa irraa raawwataa jiru mormuu fi aangoo gadhiisee jedha. Obbo Birhaanan waraanni Eertiraa fi humni Amaaraa naannoo Tigraay seenee badii guddaa raawwatu ibsa. Humni waraan Miyanmaar Aung San Suu Kyiin seeraan alaanii doola 600,000 fi warqii fudhattee jedha. Kuni manna duraa eegii mootummaan tun aangoo eegii hooggantuun tun aangoo gadhiistee hidhan. Amma hagammaa raagan homaatu hin dhiyeessin. Naannoo Tigraay keessatti barattoonni kutaa 12ffaa hedduun qorumsi biyyaalessaa xumurame hin fudhan jechuun barattoonniif maatiin BBCf himan. Qorumsi kun kan dabre sababa weerara koronaan bara kanaatti kan dabarfamu yoo ta'u bara kana ammoo naannoo Tigraay keessatti haal nageenyaa jirurra kan ka'e qormaatichi dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti akka kennamu ministeerri barnootaa beeksisee ture. Barattoonniif maatiin BBC'n dubbise sababa waraanaa qormaataaf qophaa'uu akka hin dandeenye dubbata. Galaana Balaay gabaas qaba. Sababa koovidii fi waraanaan waggaa tokkoof barnootarraa fagaannee waan turreef nutti ulfaateera. Keessumaa sababa waraanaatti homaa qophaa'uu waan hin dandeenyeef anis hin qoramne. Qormaatni kun qormaata biyyaalessaati. Bakka biraa warri turanii akkuma keenya barattoonni qoraman qophaa'aa fi barnootni kennamaafii ture. Nuti garuu zeeroorraa kaanee isaan wajjin dorgomuu hin dandeenyu. Namni mana isaarraa buqqee bitaa fi mirgaan waraanni osoo adeemu akkam goonee qophoofna? Akka qayyabattuuf haalli eeyyamu hin turre. Abbaan intala isaanii qormaata akka fudhattu hin feene jiraataan magaalaa Maqalee dubbifne yaaddoo nageenyaa waan qabaniif jecha qormaatarraa hambisuu dubbatu. Intala isaaniin mari'atanii murtee kanarra gahuu fi seeraan osoo hin qophaa'inii fi hin baratin kottaa qoramaa jechuun sirrii miti jedhan. Carraan barnootaa daa'ima koo badaa akka jiru naaf gala. Haa ta'utii mucaa koo waliin mari'annee murteessine. Seeraan osoo hin baratin kottaa qoratamaa jechuun waamamuun sirrii miti. Bakka qormaanni itti kennamu bakka loltoonni jiranidha. Nama sodaachisa. Kanaaf barnoota caalaa ijoollee keenyatu nu barbaachisa jennee kana murteessine. Dhaabbatni mootummoota gamtoomanii gabaasa dhiyeenya kana baaseen waraana naannicha keessa tureen wal qabatee manneen barnootaa 25 jijjiguu fi barsiisonni 48,000 ta'an deeggarsa xiinsammuu fedhuu jedheera. Bulchiinsa yeroo magaalaa Maqaleetti gorsaa dhimmoota hawaasummaa akka ta'an obbo Geetaachoo Wadaajoo magaala Maqalee qofa keessatti barattootni 3,600 ol ta'an qormaata kana ni fudhatu jedhamee kan eegaman ta'us qormaatichi haa kennamuu ka jedhu irratti ejjennoo kan hin qabaanne akka ture dubbatan. Waraana keessa jirra bar gargaarsi godhame hin jiru. Sana duras sababii koovid barnootni addaan citee ture. Barnootni erga cufame waggaa ta'eera. Barattoota Maqalee jiran miti kan bakka biraa jiran iyyuu deeggarsa gahaa argataniiru tilmaama jedhu hin qabu. Nuti barattootni kun qoratamuu hin qaban ejjennoo jedhu qabna ture. Qoratamuun isaanii sirrii miti. Dhimma kanarratti yaada akka nuu kennan bilbilaan ka dubbisne hoogganaan biiroo barnootaa naannoo Tigraay qormaatichi ministeera barnootaan hoogganamaa waan jiruuf ibsa kennuu akka hin dandeenyeetu dubbatan. Lakkoofsa barattoota qormaaticharraa hafanii fi haala qormaatichi itti kennamaa jiru akkasumas komii barattootni naannolee biroo waliin dorgomuu irratti kaasaniif deebii argachuuf ministeera barnootaatti bilbillus hin milkoofne. Dhaggeeffattoonni oduu dabalataan afyaa'imman marii Federeeshinii Itoophiyaa duraanii aadde Keriyaa Ibraayim argadhiifamuun isii dhaga'ame. Keriyaan duraan himata ciccimoo biigannoo dabalatee shakkamte. Dhaggeeffattoonni oduun ta'e galgal kanaa ganuma nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Akborii isaatti akkana nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhan bulaa.